Ministeerri Fayyaa tajaajila tola ooltummaa damee fayyaan lammiilee miiliyoona 2 tajaajilli bilisaa kan kennamu ta'uu beeksise. Badhaasni pirezidaanshaal mootummaa naannoo Oromiyaa kenname. Kamaalaa Haariis waraana Gaazaatti gaggeeffamaa jiru qeeqan. Harka fuuni daawwattoota keenya jaallatamoo jalqaba irratti kan daawwattan ijooduu keenyaa ture ammamoo gara bal'inaatti isiniin ceesisa. TV waliif irraa oduulee isaatii kanaaf qindeeffanne kan isinitti himtammoo an kennaa darajeeti. Haga xumuraatti nu waliin tura. Ministeerri Fayyaa tajaajila tola ooltummaa damee fayyaan lammiilee miiliyoona 2 tajaajilli bilisaa kan kennamu ta'uu beeksise. Sadarkaa biyyaalessaatti tajaajila tola ooltummaa damee fayyaa ganna baatii 2 turuun lammiilee miiliyoona 2 tajaajilli bilisaa kan kennamu ta'uu ministeerri fayyaa beeksiseera. Sagantaan qorannoo wal'aansaa fi gorsa fayyaa bilisaa gannaa hospitaala Paawuloosii fi hospitaala Kotobeetti har'a eegaleera. Ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaan sagantaa eegalame irratti tajaajilli tola ooltummaa fayyaa bilisaa sadarkaa biyyaalessaatti baatiiwwan 2 gaggeeffamu ta'uu ibsaniiru. Tajaajila kanaanis lammiilee miiliyoona 2 tajaajilli bilisaa kan kennamu ta'uu dubbataniiru. Tajaajila tola ooltummaa kanaan wal'aansa bilisaa, dhiiga arjoomuu, haaromsa manneen harka qalleeyyii fi deeggarsa meeshaalee barnootaa akkasumas biqiltuu dhaabuun kan gaggeeffamu ta'uu eeraniiru. Dhaabbanni loojistikii fi geejjiba galaanaa Itoophiyaa bu'aa birrii biiliyoona 8 ol argachuu ibse. Dhaabbanni loojistikii fi geejjiba galaanaa Itoophiyaa bara baajataa 2016 bu'aa birrii biiliyoona 8 argachuu beeksiseera. Dhaabbatichi bara baajatichaa galii birrii biiliyoona 57.14 walitti qabuus ibseera. Hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa Dr. Bariisuu Alamoon hojiilee gurguddoo bara baajatichaa hojjetaman ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennaniiru. Ibsa kennaniin galii dhaabbatichaa guddisuuf dandeettii fe'umsa dooniiwwanii fi konkolaattotaa dabaluun tajaajila si'ataa fi teeknoolojiin deeggarame kennuun hojjetamaa turuu kaasaniiru. Haaluma kanaan bara baajatichaatti bu'aa birrii biiliyoona 6.7 argachuuf karoorfame birriin biiliyoonni 8 argamuu himaniiru. Dabalataan galii birrii biiliyoona 51.6 walitti qabuuf karoorfame galiin birrii biiliyoona 57.14 walitti qabamuun ibsameera. Sirni beekamtii fi badhaasa sadaffaa badhaasa pirezidaanshaal mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2016 magaalaa Adaamaatti qophaa'e kenname. Badhaasichis bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa argamanitti kennameera. Bu'uura kanaanis magaalota keessaa magaalaan Shaggar, Warqee, Adaamaan Meetii Bishooftuun, Naasa, godinaalee keessaa Arsii Lixaa, Warqee, Harargeen Lixaa, Meetii fi Harargeen Bahaa, Naasaa fi manneen hojii keessaa Biiroon Fayyaa Oromiyaa, Warqee, Biiroon Qonnaa Oromiyaa, Meetii fi Instituutiin Qorannoo Qonnaa Oromiyaa, Naasa argataniiru. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dorgommiin kun hooggansa gidduutti xiiqii uumuun hojii caalu hojjechuuf gargaara jedhaniiru. Qabsoon uummata keenyaa hooggansa addaa barbaada jedhanii namni hunduu jabaatee hojjechuu qabas jedhaniiru. Pirezidaantiin itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii madaalliin kun fayyadamummaa uummata keenyaa gidduu gala kan godhate akka ta'e himaniiru. Qulqullinni baay'ina ariitii fi kalaqa hojiitiin itti raawwatames madaalamuu himanii beekamtii fi badhaasni kun miira dorgommii qajeelaa uumuu fi akka ta'es kaasuun uwwisni madaallis dabala akka jiru himaniiru. Naannoo Kibba Lixaa Itoophiyaa godina Kafaa aanaa Deechaatti balaa sigigaa lafaa mudateen maatii tokko keessaa lubbuun namoota 3 darbe. Liyaa Taaddasee qindeeffattee jirti. Naannoo Kibba Lixaa Itoophiyaa godina Kafaa aanaa Deechaatti rooba roobii adoolessa 24/2024 halkan roobee hordofee balaa sigiga lafaa mudateen miseensota maatii tokko keessaa namoonni 3 du'an. Balaa roobii darbe halkan keessaa naannoo sa'aatii 10:00 mudate kanaan maatii tokko keessaa daa'imman waggaa 3 fi 8 dabalatee lubbuun namoota 3 darbuu waajjirri kominikeeshinii godinichaa ibsetti jira. Kana malees maanguddoon miseensummaa maatii kanaa ta'an tokko miidhaa ulfaataa irra gaheen gara magaalaa Boongaa hospitaala waliigalaa Gabra Tsaadiq Shaawotti geeffamanii wal'aansa argachaa akka jiranis ibsameeti jira. Dabalataan balaa sigiga lafaa kanaan ooyiruu qonnaan bulaa akkasumas qabeenyaa fi beellada jiraattotaa irratti miidhaa ulfaataa gahuu bulchiinsi godinichaa beeksiseeti jira. Iddoo balaan kun qaqqabetti argamanii gadda isaanii kan ibsatan godina Kafaatti waamamaa olaanaa mootummaa obbo Axnaafoo Haayilee akka godinichaatti gandoota balaa kanaaf saaxilamoo ta'an 84 adda baafamee hojiin hojjetamaa turuu eeraniiti jiru. Ammallee rooba cimaa waqtii gannaa kanarratti roobu ilaalcha keessa galchuun kutaalee hawaasaa hafan yeroof gandoota kana gadhiisanii naannawaa isaaniif qophaa'etti qubachuu akka qaban hubachiisaniiti jiru.
jiru halma wal qabachuun naanno oromiyaa godina jimmaa aanaa gommaa gandoota garaagaraa keessatti tibbana sigigaachuun lafaa mudachuu ibsameeti jira kominikeeshiniin aanaa gommaa akka beeksisetti sigigi lafaa kun gandoota aanichaa kan akka qadaamayee funxullee bashaashaa fi barsooma keessatti mudatee jira rooba humnaa ol roobaa jiruun wal qabate sigiga lafaa tibbana aanicha keessatti mudate kanaan miidhaan lubbuu namaa irratti qaqqabe kan hin jirre ta'us hawaasni balaa kanaaf akka hin saaxilamneef qophii dursaa fi of eeggannoo gahaa akka taasisu bulchiinsi aanaa gommaa dhaamsa dabarsiiti jira sigiga lafaa tibbana goofaatti mudate ilaalchisuun komishiniin hooggansa yaaddoo balaa ibsa baaseen miidhamtoota deeggaruu fi deebisanii dhaabuun kallattii ministeerri muummee ka'aniin xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jedhan komishinariin komishinii hooggansa yaaddoo balaa ambaasaaddar dooktar shifarraa taklamaariyaam akka himanitti adoolessa 15/2016 godina goofa aanaa gazee goofaatti lafti sigigaatee lammiilee miidhamaniif deeggarsi taasifamoo itti fufeera jedhan haala kanaan akkaataa kallattii ministeerri muummee buusaniin gariin hooggantoota olaanoo mootummaa federaalaa of keessaa qabu bakkichatti argamuun hawaasa jajjabeesseera dhimmoota deeggarsa barbaadanis adda baaseera jedhan namoonni 600 naannawaa balaan kun itti mudate irraa kan kaafaman yoo ta'u fuulduras namoonni 1,000 ta'an balaaf saaxilamuu danda'u jedhamee adda baafamuu himaniiti jiru ambaasaaddar dooktar shifarraa taklamaariyaam akka ibsanitti deeggarsa namoomaan cinatti deebisanii dhaabuuf qindoominaa fi bakka qorannoo ogeessotaan adda baafamutti raawwachuuf haalduraan mijeeffamaa jiras jedhaniiti jiru deeggarsi bulchiinsa naannoo godinaaleef hawaasni taasisaa jiruun cinatti deeggarsi qaamolee mootummaa federaalaa bulchiinsota naannoo dhaabbilee fi lammiilee cimee kan itti fufee fi qaamoleen gargaartotaa qindeessummaa wachaa deeggarsi nyaataa fi nyaataan alaa taasifamaa akka jirus ibsaniiti jiru. Komishiniin marii biyyaalessaa mariin biyyaalessaa hunda hirmaachisuun akka gaggeeffamu tattaaffiin taasifamaa jira jedhe. Mariin biyyaalessaa kutaalee hawaasaa hunda walqixa haala hirmaachiseen akka gaggeeffamuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu komishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Komishinichi federeeshinii waldaalee qaama miidhamtoota Itoophiyaa waliin ta'uun waltajjii marii hirmaannaa qaama miidhamtoonni marii biyyaalessaa keessatti qaban cimsuuf kaayyeffate gaggeesseera. Waltajjicha irratti komishinarri komishinichaa Piroofeesar Masfin Aariyaan akka jedhanitti mariin biyyaalessaa kutaalee hawaasa hunda haala walqixa hirmaachiseen akka gaggeeffamuuf tattaaffiin taasifamaa jira. Kanaafis komishinichi federeeshinii waldaalee qaama miidhamtoota Itoophiyaa waliin waltajjicha qopheessuu yaadachiisanii wantoota qaama miidhamtummaaf nama saaxilan keessaa waraanni irra deddeebiin ka'uu akka ta'e himaniiru. Nageenyi biyyaalessaa mirkanaa'uunis faayidaa damee hedduu akka qabu eeraniiru. Daayirektarri olaanaa federeeshinii waldaalee qaama miidhamtoota Itoophiyaa obbo Abbaayinee Gujoo gama isaaniin qaama miidhamtoonni marii biyyaalessaa keessatti akka hirmaataniif hojiin dammaqsuu hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Furmaata waaraa marii biyyaalessaan furuu keessatti qaama miidhamtoonni daran fayyadamtoota akka ta'an ibsameera. Qaama miidhamtoonni maricha irratti dammaqinaan hirmaachuun yaada jijjiiramaa maddisiisuu keessatti gumaacha taasisuu akka qaban hubachiisaniiru. Seenaatarri Ameerikaa dhimma hidha haaromsa guddichaa irratti Itoophiyaa qeequun beekaman malaammaltummaan himatamanii aangoo isaanii gadhiisuuf akka jiran ibsame. Uudii Musaa dabalata qaba. Hidha guddicha Itoophiyaa qeequudhaan namni beekamu seenaatarri warra Ameerikaadha malaammaltummaan harki isaanii laaqamuudhaan aangoo isaanii gallakkisuudhaaf iyyata galfatanii jiraachuun isaanii dhaga'ameeti jira. Hidhi guddicha Itoophiyaadha ammoo hidha Itoophiyaanotaan ijaaramaa jiru yeroo ta'u hidha kana ijaarsisanii xumursiisuudhaaf jecha sochii hawaasni bal'aan Itoophiyaa taasisaa jiruun hidhichi eega jalqabe irraa eegalee hanga waxabajjii 30 bara 2016tti hidha kanaaf qarshiin Itoophiyaa biiliyoonni 19 fi miliyoonni 942 fi 15,019 walitti qabamuu isaa waajirri qindeessa piroojektii hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa beeksiseetti jira. Hidha guddicha kanaaf bara baajataa 2016 xumurametti qofa qarshiin biiliyoonni 1 fi miliyoonni 712 fi 1,183 fi 1,820 walitti qabamuun isaatis ibsameetti jira. Seenaatarri Ameerikaadha gameessi maqaa guddaa qabu kunii fi namni hidha haaromsa Itoophiyaa kana itti ejjetee waan hidha kana biyya akka masaanuu Itoophiyaattiif laaltu Ijiptiif mormaa ture malaammaltummaadhaan himatamuun aangoo isaanii gadhiisuudhaaf akka jiran dhaga'ameetti jira. Bob Menendez miseensa paartii dimokiraatotaa yoo ta'an warqii fi maallaqa callaa mattaa fudhachuudhaan aangoo isaanii fayyadamanii biyyoota alaa biyyoota akka Misriitiif looguudhaan hojjechaa turuun isaa irra ga'ameetti jira. Hogganaan seenatariidhaa Chuck Schumer dabalatee akka Menendez
Ango isani gaddi sanif gafachaturani tijiru. Amma mo Bob Menendez oje isani raka udaf kammurte isan kore namusa senarti Amerika da koran no wane tijal kabif jame tijiram. Dursan oggana kore seneti dimma alata udan hoje chakaturan Menendez Katari fi misrif loguf jecha matta afuda chudan himatamani khajiran yerotaw himata isani ratti diyaate khaysa kuda jam balle isa taun isa ittimurtaya tijiram. Murtin adab bida senetara warra Amerika da khanarratti gafon kololeysa diddami sagali khadabru yeroto hidaye rod eratin adabamu danda jame tijiram. Wajjatto FBI qoranno geggeysa turan mallaqa calla dollara kumdibba furi saddettamatu postadam marame warqi dollara kumadibba tokko bas wajjin manatti isaf ergamu isa ragenye jirra kaja yeroto namni kun ammo erga adu matta misrirra fudate tirajal qabe dimmahida guddicha Arom se Ethiopia tiratti namama tajabeñan oso asife achillalenne oso dubbit ugata ofi darato waddam bafanne masrif logudan bekkamanida warqin argames akkaragatti iratti diyachun isa gamasirray mame kajiru yeroto manguddon umrin isani ganna torbata matehun balleisa hinqabu jechudan manamurti duratti cimsani waakatani tijiru Menendez oje isani gaddi suf bulcha New Jersey Phil Murphy talaya kangey fatan yeroto seneti keisatti oji namo bonso ojjaddetin jirajechudan oji kana dur ojjatanin gamaisani tin daddata tijiru isana daddatani male namne matta fudachuudafi malammaltum madan harki isani laqamudan hayda guddicha Ethiopia ti walqabate ifan ifatti Egypt if mormudan namabekkamuda kunisammo Egypt duga qabatte osontane harki isa malammaltum man laqame wanjiruf malammaltum ma nyate sababi fachuudan Egypt maddi dabate tijira murte irratti dabrefisammo oliyata khafudatan taw senator kun himani kajiran yerotaw senator America da Sena Amerika keisatti mallaqa matta fudachuudan yonkanammo warqi matta fudachuudan biyam batif logus jamudan maqani sakafame tijira Bob Menendez yero jalqabati filamudan manamari bakkabota ummata khagalani turan barakuda sagal sagaltami saditi yerotaw barakumala mafi jammo seneti tawudan akkamudaman sena isani tirabarun nidantiyama Hini guddicha haromsa Ethiopia da heda barota andura mumicha ministera durani ka Ethiopia katuran mallas zenawidan jalqaba meroto hini kunammo nanno Benishangul Gumuz iddo guba jamutti heda ijarama jiruda heda kana Ethiopianonni mallaqa isanitin kisha isanitin ijarata khajiran yeroto hini kunammo ega mumicha ministera haroine Dr. Abiy Ahmed gama angotti dufanin boda akka arawatti ijarsi isa safti sudan yero ammantana gama tumuratti heda diyate jiruda Prezidantin ittantu Amerika fi kadimamtun Parti Demokratota Kamala Harris bakka ministeri mumme Israel jiranitti dubbi jabdun warana Gaza qeqani jiru. Gabasa dabalata boru mashakkatan tiqindeffate jira. Ittantun prezidanti Amerika fi kadimamtun prezidanti ka parti warra Demokratota Kamala Harris ega mumme ministeri Israel Benjamin Netanyahu walin walarganin duba hasata san kesatti jalqabbi warana Gaza ti fi hidattota Hamasi halan qeqani jiru Kamalani bakka Netanyahu argamanitti Hamasi gare shurur kesafi garjabe sajechudan ibsani jiru ittidabalu danisi warana Gaza ti lubbu namota kuma soddomi sagalin ulgalafate jedani fisi Hamasi yakkomsani jiru Kamalan Hamasi Onkolesa torba halella garaja binna lubbuna mota kumoto kofi ibbalama galafati kallamilen Amerika furtami afur kesatti argamani fisi sababa jechudan ibsani jiru kanana lattisi Hamasi lamile ibbalama fshantama bute badun isa yakka hama jechudan is dubbatani jiru ittidabalu danisammo lamile biyo tabra butaman kesa kan Amerika maqawa mudani Gaza kesatti masakkar ganis dubbatani jiru ammasi bulchinsi isitifi ka presidenti Joe Biden worra kanachki sabasu dafi kabso
hadhaawa godhaa akka jiranusi bakka muummeen ministara Israa'el Benjaamin Netanyahuun argamanitti dubbatanii jiru. Kamaala Haariis Israa'el mirga leellaa ofirraa ittisuu mara qabdi jechuudhaan haala hamaa Gaazaa keessa jiru irrattillee yaaddoo qabaachuusiillee dubbatanii jiru. Haariisitti dabaluudhaan rakkoo hamaa ilmaan namaa keessa jiraniifis cal'isuu hin qabnu jechuudhaanis dubbatanii jiru. Kamaalaan jiraachuu Israa'el fi nageenya lammiilee Israa'el fi bara ijoollummaa isiitii kaasuudhaan akkanuma bara tajaajilummaa isii keessatti dhamaa akka turtes dubbattee jirti. Jaartiin ganna 60 fi ogeettiin seeraa Kamaala Haariis namoota siyaasa Ameerikaa jajjaboo keessaa hangafarratti ramadamti. Kamaalaan bara faranjoota 2011 kaasuudhaan hanga 2017 abbaa allangaa isteeta Kaalifoorniyaa ta'uudhaan tajaajiltee jirti. Bara 2017 hanga 2021 ammoo miseensa seeneetii Kaalifoorniyaa akka taates ni yaadatama. San duuba ammoo kaabinee Joo Baayden ta'uudhaan gara qaccee siyaasa Ameerikaattis ol ba'uudhaafis carraa argatte. Kamaalaan amma dubartii siyaasa Ameerikaa keessatti bakka olaanaa irra jirtuu fi itti aantuu pirezidaantii Ameerikaa warra dubartootaa keessaa isii jalqabaati. Haariis haasaa isii keessatti Baayden caalaa dhimma waraana Gaazaa irratti dubbii jajjabduu dubbate jechuudhaanis miidiyaaleen addunyaa gabaasu irratti argamu. Waraana Gaazaa keessatti dhala namaa salphisaa jiru hoogganaa ka jiran muummeen ministara Israa'el Benjaamin Netanyahuun eega wixata darbe kaasee haga har'aatti Ameerikaa keessatti argamu. Hanga Ameerikaa deemanitti ammoo roobii darbe kana kora koongireesii Ameerikaa hirmaachuudhaan haasawaallee taasisuudhaa fi carraa argatanii jiru. Haasaan Netanyahuun achi keessatti godhan hundi isaaniitu kan diinonni keenya diina keessan jechuudhaan Ameerikaa kakaasa ture. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayidenii fi itti aantuu pirezidaantii Ameerikaa Kamaalaa Haariis illee adda addatti argachuudhaan muummeen ministara Israa'el Benjaamin Netanyahuun dubbisanii jiru. Netanyahuun isaan taansuudhaan har'a kaadhimama paartii warra Rippaabilikaanotaa Doonaald Tiraamp kadhangadda duula filannoo irratti rasaasaan gurra isaanii keessa waxalaman ni argatus jedhamee yaadamu irratti argama. Kabajamtoota daawwattoota keenya Waliif TV irraa oduulee isaatii kanaaf qindeeffanni haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun kan si waliin turte an kennaa darajeeti. Qophiilee Waliif TV afaan biroo waliin yeroo gaarii.